Kun raadiyoo Sagalee Ameerikaati. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 1925 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo saatalaayitii Naayilsaatii fi intarneetiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoota keenya jaallatamoo akkam ooltan wixataa sadaasa torba bara 2016 akka lakkoobsa Itiyoophiyaatti immoo onkoloolessa 28 bara 2009 keessummeessaan keessanirraa ani namoo daandiiti. Hoogganoonni isaa hangi tokko miseensonni fi deeggartoonni immoo hedduun jalaa hidhamu Samaayyaawii paartiin beeksiseera. Mataa oduu har'aa tattam jirtu an jaallannee gammadaati. Filannoo pireezidaantummaa bor guutummaa Yuunaayitid Isteetsi keessatti geggeessamuun kaadhimamtoota lameen Hiilari Kilintan fi Doonaald Tiraamp gidduudhaa tokko injifachuun sababaa filannoo kanaatiin adda addummaa biyyattii keessatti uumame furuu hin danda'u jechuudhaan hayyoonni dubbataa jiru. Qophii keenya gara boodaa keessatti dhiyeessina. Yaada dhaggeeffatootaas ni qabna. Dhaggeeffatoota keenya kanarratti labsiin yeroo hatattamaa mootummaan Itiyoophiyaa baaseen tarkaanfiin fudhatamaa jiru gaaffii uummataaf deebii akka kennuu hin dandeenye hoogganoonni dhaaba mormituu dubbataa jiru. Kanarrattis oduudhaa booda gara walakkeessa sagantaa keenyaatti qophii qabna. Kanneeniif kabiroodhaaf aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya amma oduuf gara jaallanneetti adeebinu. Hoogganoota isaa keessaa tokko akkasumas miseensonnii fi deeggartoonni isaa walumaa gala 80 caalan buufata poolisii Finfinnee adda addaa keessatti hidhamanii kan jiran ta'uu itti gaafatamaan kutaa quunnamtii uummataa kan paartii Samaayyaawii obbo Salamoon Tasammaa VOA'f beeksisaniiru. Isaan kana keessaa mana murtiitti kan dhiyaate 3 qofa ta'uu isaanii ibsaniiru. Miseensi hooggana paartichaa akka ibsetti miseensota hooggana keessaa tokko akka hiikamaniif manni murtii kan murteesse ta'us poolisiin didee ammayyuu hidhaa keessa kaa'ee jira jechuun hubachiisan. Kutaalee biyyattii keessatti lakkoofsi isaanii hedduu ka ta'an miseensonnii fi deeggartoonni keenya hidhaa keessa jiru ka jedhan obbo Salamoon keessumaa kibba dhiyaa shawaa fi Baalee gama kibbaa keessatti miseensonni keenya hidhamanii jiran hedduu fi dararamaa jiru jedhaniiru. Labsi yeroo hatattamaa hojiirra ooluun mirga namoomaa kanneen biroo irrattis dhiibbaa gochuusaa dabalanii ibsanii jiran. Kanarratti deebii fi odeeffannoo poolisii argachuuf yaaliin ta'e hin milkoofne jedha Mallaskaachuu ammaa Finfinneerraa. Hiriira mormii Melbourne Awustiraaliyaa keessatti ba'uu kootiin kan ka'e maatiin koo biyya keessaa mootummaan Itiyoophiyaa hidhe jechuudhaan umriin isaa 25 ka ta'e Shukur Guleed ibsee jira. Bulchiisa naannoo Somaalee kan Itiyoophiyaa irraa kan ta'e Shukur egaa bara 2010 kaasee Awustiraaliyaa keessa jiraata. Baatii waxabajjii bara kanaa isaa fi mormitoonni kanneen biroon Melbourne keessatti hiriiruudhaan daawwannaa jilli Itiyoophiyaa Awustiraaliyaatti gaggeesse mormaa turan. Jila kana keessaa tokko pireezidaantii bulchiisa naannoo Somaalee Abdii Omar yookaan immoo maqaa Abdiilee jedhamuun ka beekaman dhiittaa mirga namoomaaf kanneen himataman keessaa tokko turan. Guleed waan irra ga'e yoo ibsu deeggartoonni mootummaa Itiyoophiyaa suuraa isaa fuudhanii daqiiqaa 15 keessatti firoottan kee Itiyoophiyaa keessa jiran adabamuuf jiruuttiin jedhan. Guyyuma sana obboleessota isaa keessaa 3 hidhamanii ergasii waa'ee isaanii hin dhageenye jedha. Obboleettii isaa fi harmeen isaa maanguddoo ta'an baatii tokkoof hidhamanii ba'uu dubbata. Gareen mirga dhala namaaf falmu Human Rights Watchiif gaanfa Afrikaatti qorataa gameessa kataan Felix Horn akka dubbatanitti mootummaan Itiyoophiyaa firoottan namoota Melbourne keessatti guyyaa sana hiriiranii turanii hedduu hidheera. Baatii 4 boodas har'a hidhaa keessa jiru jedha. Kun bulchiisa naannoo Somaalee keessatti waggootii hedduuf gaggeeffamaa akka tureef ka baratamedha jedha Horn. Sanbata darbe mana dhugaatii Sudaan kibbaa tokko keessatti namoota kubbaa miilaa biyya Ingilizii agarsiifamaa ture daawwatan irratti haleellaa gaggeeffameen lakkoofsi namoota lubbuun isaanii darbee 13 ga'uu biyyattiin beeksiftee jirti. Haleellaa kanaaf nama shakkame tokko iyyuu aangoonni hin qabin jiru.
iddoonsaa magaalaa Juubaan ala iddoo Gureerii jedhamtutti yoo ta'u taphichis Chelsea fi Everton gidduutti kan gaggeeffamaa ture ta'uun dubbatameera. Tajaajila poolisii biyyattiirraa aangawaan dubbii himaa ta'an har'a akka ibsanitti poolisiin namoota ijaan argan hedduu egaa haasofsiisee booda kanneen qorannaaf qabatee jirus hedduudha jedheera. Daayirektarri waajjira qorannoo federaalaa kan Yuunaayitid Isteetsi yookaan FBI Koongirees Ameerikaaf akka ibsetti dhaamsawwan imeelii Hiilari Kilintan kan yeroo ministeera haajaa alaa turan itti gargaaraman irratti dhiyeenya kana xiinxala gaggeessan sochii yakka gaggeeffamuusaaf ragaan agarsiisu hin jiru jedheera. Xiinxala haaraa ammarra geenye kanaan baatii adoolessa darbe ka waa'ee Hiilari Kilintan murteessine sana hin jijjiiruu jedhu koomee dilbata darbe akka barreessanitti. Koomee baatii adoolessa darbe akka jedhanitti Hiilariin caasaa imeelii dhuunfaa dhimmootii mootummaan gargaaramuun of eeggannoo barbaachisu gochuu dadhabuu akka ta'e garuu itti gaafatamaa gochuun himannaa yakkaa kan irratti hin dhiyeessisne ta'uu dubbatanii turan. Torban darbe FBI ituu dhimma nama kabiraa qorataa jiru dhaamsa imeelii Hiilarii kabiraa argachuusaa beeksise irrattis fuulleffachuun ka qoratu ta'uu dubbatee ture. Gareen duula filannoo kan Hiilarii murtii FBI kana simate koomee murtii kanarra akka ga'an ofirratti amantaa qabna turre jedhu. Humnootiin Siiriyaa kanneen Kurdootaan hoogganamanii fi samiirraa deeggarsa haleellaaf gorsaa kan Yuunaayitid Isteetsi qaban raaqaa to'achuuf jecha dilbata kaleessaa duula waraanaa jalqabaniiru. Raaqaan Siiriyaa gama kaabaa keessatti kan argamtuu fi bara 2014 kaasee leellistoota Islaamik Isteetiin bulaa jirti. Kana malees waaltaarraa bulchiinsa leelliftummaa gaggeeffamuu jedhamti. Ajajaan humnootii deemokiraatawaa kan Siiriyaa duulli kun dilbata kaleessaa jalqabamuusaa ibse. Jilli Ameerikaa kan duula farra Islaamik Isteet duulli waraanaa kun jalqabamuusaaf loltoonni arabaa keessatti qooda fudhachuu isaanii akkasumas Ameerikaan haleellaa samiirraan gaggeeffamuun deeggarsa gochaa akka jirtu ibsaniiru. Duulli raaqaa to'achuuf gaggeeffamu kun sadarkaan kan gaggeeffamu ta'u embasiin Ameerikaa Amaan keessa jiru beekseera. Humnootiin Kurdootaa kan Iraaq magaalaa Baashqaa jedhamtu loltoota Islaamik Isteet harkaa deeffachuuf wiixata har'aa duula waraanaa jalqabaniiru. Humnootiin Kardish Peeshimeegaa jedhaman kun torbanneen hedduuf magaalattii marsanii ka turan yoo ta'u amma garuu duula waraanaa jalqaban. Aangawaan waraanaa Peeshimeegaa Leetana Koloneel Saafeen Raasuun dhaabbata oduu Rooyitersiif akka ibsanitti loltoota Islaamik Isteet kanneen 100 ta'an magaalattii keessa jiru. Haleellaa meeshaalee gurguddoo fi haleellaa samiirraa dilbata kaleessaa ka jalqabame yoo ta'u wiixata har'aas itti fufeera jedhu. Bishqaan magaalaa Moosil irraa fageenya kiiloomeetira 13 irratti argamti. Ammayyuu Moosiliin to'ataa kan jiru garee Islaamik Isteet ta'uun ni beekama. Hoong Koong keessatti seeratumtoonni bilisummaa deeggaran kanneen haala diimokiraatawaan filataman barcuma seeratumtootaa fudhachuu fi eehama hin qaban jechuudhaan Chaayinaan labsitee jirti. Kunis baatii darbe sirna kakuu gaggeessan falmii kaasise irratti hundaa'uun ta'uun beekameera. Namoonni siyaasaa walabummaa deeggaran lamaan mallattoo Hoong Koong Chaayinaa miti jedhuun of haguuganii turan. Ajaja kanaan seeratumtoonni meeqa akka miidhaman hin beekamin jira. Garuu Chaayinaan akka jettutti hangi tokko waajjira qabachuun danda'an. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Kan dhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa akka dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Jirra. Akka kanaanis roobii ganama akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'aatii 1 jalqabee haga sa'a 2tti afaan Amaaraan sa'aatii 2 walakkaa irraan deebi'a. Sa'aatii 2 jalqabee haga sa'a 2 walakkaatti afaan Oromootiin sa'aatii 2 walakkaadha jalqabee immoo haga sa'a 3tti afaan Tigreetiin kan dhiyeessinu ta'uu isin beeksisna. Nu hordofaa. Waggoota 4 dhufaniif Yuunaayitid Isteetsiin hoogganuutti filatamuudhaaf dorgommii na filadhaa Hiilari Kilintaniif Doonaald Tiraamp deemsisaa turan addunyaan hordofaa ture. Dargaggoonni Oromoo kaadhimamtoota pirezidaantummaa lamaan keessaa kam akka deeggaraniif maaliif akka deeggaran akkasumas deemsa duula na filadhaa pirezidaantummaa Yuunaayitid Isteets kana akkamitti akka ilaalan gaafachaa turre.
Kana ilaalchisuudhaan Tigist Oromiyaa magaalaalee lamaan tokko tokkotti bilbiluudhaan yaada isaanii gaafattee jirti kunooti. Oromiyaa irraa bilbila Adaamaarra filannoo Ameerikaa bor adeemsifamu irratti yaadi ani qabu lamman isaaniiyyuu hedduu jaalala irraan qabu poolisii isaaniitiif waan isaan dabarsan irraa ka'e garuu immoo cabaa inni tokko cabaa isa kaan hin caala jechuudhaaf Doonaald Tiraampiin Hilarii caala jibba. Hilariin akka mo'attu abdii guddaan qaba. Akka ishiin mo'attu illee deeggarsa koo kennaaf jechuudha. Wanni ani ittiin caalsifadhu tokko Tiraamp kabajaa ilma namaatiif hin qabu. Haasawa isaa hedduu dhaggeeffate irratti kabajaa ilma namaatiif hin qabu. Hilariin immoo seenaa Ameerikaa keessatti dubartii jalqabaa taateeti filamti. Suni ammoo dubartoota biyya keenyaatiifis ta'ee dubartoota Oromiyaatiifis carraa gaarii uumuu danda'u waan dubartoonni aangomuu qabu jedhee namana. Kanaaf Hilariin caala keessumaa immoo foreign policy isaanii kan Tiraamp hedduu nan gammachiisu jibbiinsaa fi waan hin taane namarratti odeessuudhaan jijjiiramni hin dhufu. Jaalalaan qofadha kan addunyaa kanarra hunduma irratti dhufuu kan danda'u. Isa kana kanatti mul'atu. Ani kan hin jiraadhu Finfinneedha. Otoo Hilarii taatee natti tola. Maaliif dubartootaaf akka sheenyisaatti yaada guddaa qabdi. Dubartiif qofas miti dubartiin biyyaaf amma akka yaaddu ibsuti. Dhiira qofa osoo hin taane dubartiin illee yoo biyya bulchu ta'e amma akka isheenii biyyicha gargaaruu dandeessudha kan isheen taatutti. Isheen filatamtee natti tola. Tiraamp immoo kan inni isa deeggaruun barbaadu maaliif inni qabeenya irratti hundaa'ee kan inni yaada isaa ibsatu abbaa qabeenyaa waan ta'eef yoo qabeenya sanaan yoo inni mo'e namoota irratti dhiibbaa gochuu danda'a qabeenyaan illee tariitii namoota biyya sana jiraatan baqattummaadhaanis ta'e wantoota garaagaraa namoota biyya sana jiraatan irratti dhiibbaa fiduu danda'a jedheetanidha kan yaadu. Hilariin immoo namoota baqataniif jiraatanis ta'e namoota biyya sanaa yaaddu jedhee yaada. Keessumattiyyuu inni dubartootaaf kabaja hin qabu. Akka keenyaatti yoo yaadne immoo akka aadaa Oromootti safuudha beeka. Oromoon kabaja namaaf qaba. Akka keenyaatti yeroo yaadu jechuudha. Dubartiin kabaja guddaa qabdi. Tiraamp immoo kabaja dubartootaaf hin qabu. Gati kanaaf ishiin immoo kabaja dubartiif qabdi waan ta'eef dubartii ofii isheetii fi dubartii maal akka taate beekti waan ta'eef osoo isheen moote baay'een jaalladha. Muuxannoo waggaa dheeraa qabdi. Gara 30 akkas hojjetteetti. Muuxannoo kanarraan kaatee biyyicha bulchuu ni dandeessi jedhee yaada. Maaliif biyyicha akkamittiin akka inni gaggeeffamu akkamittiin akka inni hojjetamu sirriitti waggaa dheeraa kan hojjetteetti waan ta'eef biyyicha bulchuu ni dandeessi isaa qabdi. Filannoo pireezidaantummaa Ameerikaa irratti yaadne inni qabu wal mormiin yookiin dibeetiin garaagaraa yeroo dheeraatiif ta'aa ture Tiraampii fi Hilarii gidduutti. Egaa Tiraamp irratti yaadni garaagaraa ni ka'a. Ilaalchi inni musliimotaaf qabu, ilaalchi inni dubartootaaf qabu akkasumas yaadota inni waltajjiilee garaagaraa irraa dubbatu irraa kan ka'e shakkiin hedduunis ni jiraata. Namicha kana filatamuu danda'a laata? Filatamee immoo garamitti deemuu danda'a manni jedhu jira. Maaliif namoonni yeroo tokko waan UK'n EU keessaa ba'uunsii wajjin wal qabsiisanii waan namoonni gochuuf deeman ammarra taanee yaaduu hin dandeenyu. Meebii innis filatamuu danda'ama. Haala kanaan immoo inni filatama taanaan gaariin ta'u kan jedhu jira. Kan Hilarii egaan akka ilaalcha kootti bulchiinsa Obaamaatiin gargar baasee yaadu jechuun Ameerikaan dhiibbaan isheen qabdu biyyoota Afrikaa irras haa ta'u biyyoota biraa irratti dhiibbaan isheen qabdu guddaadha. Akka yaada kootti Hilariin filamte ta'ee bulchiinsa Obaamaa irraa wanti ishee gargar baasee egaa yeroo jalqabaatiif dubarri filannoodhaaf dhiyaattee filatamtu inni egaa dubartootaaf carraa guddaadha jedheen yaada yookiin immoo yeroo jalqabaatiif ta'uunsaa seenaa keessatti jijjiirama fiduu danda'a. Sanarraa kan hafe garuu biyya keenyaaf yookiin immoo Itoophiyaadhaaf jijjiirama guddaa nu fida jedhee yaadu hangama kootiin murteen isheen murteessitu qofaa isaatiin waan dhiibbaa guddaa fiduu danda'udha jedhee waan hin yaadneef sunniif jijjiirama guddaa bulchiinsa Obaamaan irra turerraa adda ta'e nu fida jedhee yaadan qabu. Garuu akka dhuunfaa kootti haala amma jiruun Hilariin filatamuu dandeessi jedhee tan yaada.
Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaatti dhaggeeffattoota keenya ammas beeksisa qabna. Filannoo as Yuunaayitid Isteets keessa boor geggeeffamu kan ilaaleen dhaggeeffattoota keenya biyyaaf naannoo jiraataniif sagantaa haaraa sa'aatii 2 turu katamsaasnu ta'uu isin beeksisna. Akka kanaattis roobii ganama akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'aatii 1 jalqabee haga 2tti afaan Amaaraatiin, sa'aatii 2 jalqabee haga 2:30 afaan Oromootiin, sa'aatii 2:30 jalqabee haga sa'a 3tti afaan Tigreetiin kan tamsaasnu ta'uu isin beeksisna. Nu hordofaa. Labsiin yeroo atattamaa eega Itoophiyaa keessatti labsame baatii tokkotti dhiyaatee jira. Aangawoonni mootummaa labsiin kun labsamuudhaan tarkaanfiin fudhatame akka biyyattii keessatti tasgabbii argamsiise dubbataa jiru. Gaaffii uummataafis deebii kennaa jiran ta'ullee dubbatu. Paartiileen mormitootaa karaa nagaa biyyattii keessatti hojjetaa jiran kan akkam jedhu. Finfinneetti bilbilee ittaanaa durataa Koongireesa Federaala Oromoo obbo Mulaatuu Gammachuu haasofsiiseen jira. Akkana jedhan. Labsiin hatattamaa yeroo fedhe ta'eyyuu ba'eessa jedhanii fudhachuun hin danda'amu. Sababi isaa kan nu jennu yeroo hatattamaa keessatti seera isa ittiin bultiin constitutional law isa jedhu waan irra darbamuuf, rule of law isa jedhu achi keessaa waan hin eenneef, mirgi namaa waan sarbamuuf, mirga dimokiraasii waan hin jirreef, nami lafatti dhaqee iyyatu waan hin qabneef labsiin yeroo hatattamaa kun ba'eessa jechuun hin danda'amu. Ammas isumarra jirraa, rakkina baay'eetu jira. Miseensonni keenya, sabi keenya iddoo adda addaatti rakkinarra jiru, rakkisaadha. Obbo Mulaatu mootummaan kan inni jedhu labsii yeroo hatattamaa kana kabaasnee fi jeeqama biyyattii keessa jiru, naga dhabinsa biyyattii keessa jiru gara tasgabbiitti deebisuudhaa fi amma biyyattii keessatti tasgabbiin argamaa jira. Kan jedhullee gama mootummaatii dhaga'amaa jira. Gama biraatiin immoo gaaffii uummataa deebisuudhaaf mootummaan tarkaanfii adda addaa fudhataa akka jirudha ka dubbatamaa jiru. Fakkeenyaaf dhiyeenya kana muummichi ministeera Itoophiyaa obbo Hayilamaariyaam Dassaaleeny kaabinee isaanii haaraa 21 muudanii mana maree bakka bu'ootaatti dhiyeessuudhaan raggaasisanii jiru. Kana dhaabni keessan akkamitti fudhataa? Ammaan dura mootummaa wajjin waan dubbattan yoo jira ta'es maal dubbattan? Dhugaan masaatti yoo hin dubbanne bu'uura isaatii qabee maaliif rakkinni kun addanatti dhalachuu danda'e yoo jenne kanaaf mootummaan itti gaafatummaa fudhateera. Yeroo darbetti nagaan jiraachuu kan dadhabee fi bulchiisi nagaan waan hin jirreef. Karaa adda addaatiin kiraa sassaabdonni waan jirtuuf iddoo hundumaatti gaaffii sabaa deebisuu waan dadhabneef jedhanii kanaan dura dubbatamaa ture. Gaaffii namni gaafatu nagaadhaan deebisuun hin danda'ama ture. Kana gochuun hin danda'amne kana deebisuudhaafi sadarkaa itti namni rakkina jiru kana gaafatu gaaffii isaa deebisuun hin danda'amne. Kanaaf immoo labsii kana keessatti hin furraa. Kaabinee keenya wayyeessina inni jedhu gaaffii sabi gaafateef deebii kenname miti kun. Sabi kan inni gaafatee kaabinee nu jijjiiraa, abaluun nu miidheera, abaluun nu kaasaa, abaluun nu wayyaa, abaluun nu muudaa, kan jedhe hin jiru. Warra deeman irraas rakkina hin qabnu, warra kaasan irraas rakkina hin qabnu, warra dhufan irraas immoo warri dhufan kuni akka ta'utti rakkina samma jiru isa sabi gaafate kana hin deebisa kan jedhu akka hin qabnu. Kan nu jennu gaaffiin gaafatameera. Gaaffii sabaadhaa kana deebisuutu nagaa fidaa. Gaaffii sabaa kana deebisuutu nageenya biyyaana keessatti uumuu danda'a. Gaaffii uummanni gaafate kan isin jettan kun gaaffiilee akkamiiti? Mee dhaabni keessan gaaffii uummataati jedhee ka dhiyeessu maaliin? Gaaffiin uummati gaafate gaaffii nagaa hiriiraan yommuu baane namni du'eera, dhiigi dhangala'eera, gumaa sun hin barbaachisa. Karaa gara biraan loltuun itti bobba'ee iddoo hundumaatti maqaa nageenyaan saba jeeqaa jiru keessaa baasaa jedhee kan inni gaafate hin deebine. Uummanni koo gaaffii adda addaa gaafateera. Kanaan dura warri lafarraa buqqa'anii akka ta'utti kompenseeshiniin arganne kompenseeshiniin kun bahuuf ijaan jedhudha. Kun amma yoonaatti hin godhamne. Ammayyuu immoo babal'inni Finfinneedhaa itti fufaa jira malee waan deebi'e hin qabu. Karaa isa gaaffii mirgaadhaa namni garmalee hin du'a. Isa du'u kanaaf itti gaafatama kan fudhatu gara seeraatti dhiyaachuun isa gubbaa jira kan jedhu ture. Kun hin deebine.
namni nama ajjeese, namni nama sarbe, namni mi'a namaa fudhate, namni nama saame, namni mana namaa cabse seeraa ala namni gale itti gaafatama fudhachuun hin jiraata kun hin godhamne. Amma ammaattiyyuu ittuma dabalamee deeme malee waan gara biraa wanti dhufe hin jiru. Gaaffiin sabaadhaa, gaaffii mirgaatii. Deebii utuu kennameera ta'e warri iddoodhaa ka'an hundumtiyyuu kennuu hin danda'u turan. Kaabinee jijjiiruun hin barbaachisu jenna nuyi. Amma immoo ergi jijjiiranii asitti wanti jijjiirama fide kana jennee waan ilaallu hin qabnu. Ammayyuu loltuun maqaa nageenya eeguudhaan saba keessa jiru jeequmsi iddoo adda addaatti jira. Nagaan jira jechuudhaaf baay'ee nutti ulfaatanuun akka mormituutti. Kanaaf nuyi kan nuyi jennu warra dubbiinsaa ilaalu hundumaa wajjin waliin